Bobban waraana bilisummaa Oromoo operationii garagaraatiin adeemsifamaa jiru loltoota diinaa irratti tarkaanfii fudhachuu itti fufuun injifannoo guddaa galmeessaa jiraachuutu himame. Dabalata oduu kanaaf Beenya Gammada. Oromiyaa balabaabsuuf nulmaan biyya uummata Oromoo harka kennuuf wabaa nabdii saba ofii bakka buunee irratti wareegamnu malee qabsoon abbaa qaba. Uummata Oromooti abbaan qabsoo kana isaaniif qoqqabnee hacuucaaf cunqursa saamichi bifa gargara jala isaan baafna. Qabeenya Oromiyaa qabdu fuunee uummata Oromooti gabaasna malee ofii keenya booqiin ijaarra. Uummata Oromootu mataa boorsiin ittiin bulmaata bulchiinsa Oromiyaa boorsu fedhi uummataatiin madaalame dhiyaata. Waraanni bilisummaa Oromoo Bobbaa Jeneraal Taaddasaa Birruun Koonyaa Salaalee kaampii waraana mootummaa sadii warra jaarsootti argamu hurreessuun waraana mootummaa irraa 200 ol yeroo ajjeesu 73 ol madeessuun 32 boojee mooraa Nyaaphaa guutummaatti dhuunfachuu beeksisee jira. Gama kaaniin waraanni bilisummaa Oromoo Bobbaa Jaallaggasaa Wagi godina Wallagga Baa aanaa Nuunnuu Qomba magaalaa Adaree to'atee ooluun dhagahame. Odumaa wal fakkaatuun waraanni bilisummaa Oromoo zoonii Kibba Cibraa Laga Dambii Buttaa Booramaa Booroo Operationii Jaal Elemoo Qilxuun guyyaa 8ffaa geggeessan injifannoo waraana mootummaa irratti gonfachuu bakkoota hedduu to'achaa jiraachuun barame. Haaluma kanaan aanaa Sabbaa Boruu gandaa dhagaa Laallichaatti kaampii waraana mootummaa ture ganamaa itti marsuu lolee diina gugsee jira. Humnaa birmannaaf aanaa irraa gara dhagaa Laalchaa konkolaataa 3 deemaa ture haxxee itti hidhuun tarkaanfii fudhateen waraana mootummaa konkolaataa 2 waraana waliin gubuun hojiin alaa godhe jira. Ittumaa fufuun Cibraan Odaa Adoolaa Buttaa Gannaalee Siidaa Gurraachaaf Cibraan Laga Dambii Buttaa Odaa Dooyyoo wal ta'uun magaalaa aanaatti mooraa waraana mootummaatti seenuun meeshaa waraanaa gurguddaa bireeniif isnaayiparii dabalatee hedduu booji'e jira. Oromiyaa rakkabbaan Oromiyaa nu Oromiyaa rakkabbaan biyyaa nu Oromiyaan tokko addan baan waliin qoon injifannoo uummata Oromoo. Tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo irratti fudhate ilaalchisee mootummaan Itoophiyaa gama isaatiin hanga yoona waan jedhee hin qabu.